Taate daliila garaa koboreessite qaruutummaa si fakkaate qulqullu garaa koboreessite. Muddiin na cabte dalayduudha jaartiidha adda wallaaleetiin jira mana kana keessatti. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, mee tanuma khayrii qabdu takka afaan naa fidi. Tureemi? Ee, way mee intalti naa fiddi yoo. Hayyee. In tureemi? Abboo, mee intalti naa Guttoo fiddi yoo. dadhabde kunoo tanaami akka ajaa'ibaa si gargaarti. Akkam akkam? Taa Kun hojii dalaydu moo maali sila? In hojjetti maa wayaa hojiilee kennitee fi si gargaartu rakkoo maaltu jira? Hayyee, mee ati deemu karaa dalagaa anaa agarsiisaani. Laaqana qopheessine? Laaqana maaliin qopheessa? Guyyaa guutuu mana kanaan urgufaa oole ani. Ayi ayyee malee. Deemu teelaa nyaadhu, boruu nyaattaa boruu goona. Ko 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 as taa'e ko. Asaateettu. Ko aa as taa'e ko. Asaateettu. Ko as na cinaa teessu wayin itti hima. Ayyee mee wallallaala. Achi jalaa maallaqa fudhadhu deemati. Ati hojjettuudha? Ee. Mana dalagaa hunda ni beektaa? Ee. Mee akkana jee. Akkana jee, mee harka kee. Meeshaas waa hunda hojjuu si dhiita. Ee. Harki kee nama waa dalagee beekuun fakkaattu beeku. Warra jalaa baafatte. Warra keessan hojii holloltee manaa deemte moo maali rakkoon ta'e? Hojjechuun dhufee. Moo namticha kana dur wal beektanii natti himee sutatti? Hin beeku, warra arge. Haqa. Ee. Dalagumaaf si fidee mana kana maali? Ni dalayda jee. Ee. Ati bareedduu tana. Ee. Fuudhuuf fidate moo? Yaa boo. Haame. Hayyee keeti. Dalagi huccuu tanaa siyaas huccuu tanaan naaf hin dalagin. Jaarsi kiyya gizee dhufees gadi hin bahin, mana san keessa taa'e. Dhageessee fuula keessaas hin lallaalin. Gizee inni dhufe laal akkana godhadhu fooxaa. Dhageessa. Seeni amma mana kana. Deemsi. As taa'ee lallaalamni nu kabaasaati. Deemsee natti mana sana. Akkaasiin jee. Ayyee. Tanamee ammaan tana boorsaa isiin qabduu anuun qabuuti. Huccuu isiin uffattee anuun uffanne takkaati. Maal wanni fiddee dhuftuuf mana kana? Hojii dadhabe dalayduu sii fidan dubbi ayyee si akkamu si godhan ayyee. Tun waan biraatiif fidattee abbaleessa kiyya. Achuma gaddaabi an dubbii akkanaa tana na jala hin deddeemtu. Haa ta'an si ta'e waan shayitaana keeti. Haaya jee jetteen isiidha. Waan hunda waan isin jettu haaya jee iseenii gabbaasna isiidha. Dalayduu naa fidii sii fidee kana dubbii. Dalayduu sin jee moo jaartii fidadhuu sin jee duba? Dalayduudhaatu. Dalayduu jedhee dallaan natti fideemi. Dallaalaa sakkanne tana. Ee, dallaala gaafatama. Ijoo dheertuu akka baarzaafii dheertuu tana tanarra dheertuu isaa isa tana maa fiddaati? Ayyee gabaabduu mattaree mitiira natti kennite. Xixiqqoo laali fidi, xixiqqoo ijoollee xixiqqoo taniin ergachuu danda'u. Hin argamtu. Erguu hin danda'u. Mana keessatti akkanatti shiitaa fi wannaan nagaggootee akkanatti akka nama ooyilootti mana keessa na ukkaamsitee nadheen babbareedduu dalaydu jettee naa fidda an tana boru gana manarraa baaseesi. Osoo sallixa danfisee ittiin niqin. Akkitaan irraa gabbaase. Dubbi hojjaa kaan hojii dadhabe hayya akkam si goona. Hayya dalayduu fidanillee dubbi. Tun dalayduudha. Dhiisanillee duydi na cite. Tun dalayduu miti bara. Godhee ni. Tun dalayduu miti sin jee, tun dalayduu miti. Hojii itti kennitee hojii dadhabdeesi. Hojii maaliitiin itti kanatan? Harka siituun agartu harki nuti akka hojjetee hin beeku. Hin hojjettin barattii miiree ati yoo barsiifte. Ani tana haadha manaatti hin beeka, gaanuu adda dalayduu taafisii naa teessu. Akkasitti hin beeka. Narraa gabbaas. Namni yoo bareede waan dalagu. Hee? Namni yoo bareede waan dalagu jechuun. Wanni Dalaydeetu fidatteefu wanni mana kana fidatteefu gisee nan gabbee itti ol deebi'uuf. Boru ganama laa. Suna malatti Qarqara mana kanatti hin beenan. Sun amalatiyyaa. Qarqara mana kanatti hin beeyin, boru ganama narraa baasi. Haalumatti akka fayyadate qarqara mana kanaa hin beeyin tartitu. Hawwa dalayduu namaa fiduu yoo ka dubbii dhalu taate. Na dhageessifin himaati. Dalayduu Akka ati intala naa argiteen fidduu si. fuulli si jijjiirame maa? Akkamin nan Akka jijjiirame? intala argiteen fuulli si baddalame si jijjiirame maa? Waa bar na dhageenaa si. Dalayduu naa fidii dalayduu. Eegi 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 eegi. Maaliin eegaa yaaboo? Tun amma wanni si rifachiisu hin jiru bara. Maal? Dalayduu naa fidii jettee miti. Dalayduu si fidee miti. Yoom hojiiyyuu itti kennitee akka isiin hojii Ittuun kannuwan. Ittuun kannu. Hujumaa ittiin kannu. Laa. Harkaasitu barbaadu. Ishakkiin ishakkiin amala kiyyan beektaa. Aannan sossobiin afaan mimmeeffattee Amala kiyya hin beektaa. ejji ejji jettee na dhaqi, amala kee hin beeku. Dhiira agartee mi amala dhiiraa namni beeku hin jiru. Atuu amala kiyyan beekta. Akkamitti amala kiyyan beekta? Hin beeku. Yaa Oromoo waan jette siimu jaarsi hogguu mana seene jaarsa keetii hogguu ulaa tana gabbee jaarsa keetii. Abo. Amma narraa deemtu taltisu. Baasi mana kanaa. Arrumallee siin dalagdu. Hin fixadheetiin jira dalagaa maal naa dalagdan. Deem ijoollee xixiqqoo sanaaf. Intal eenyu maqaan isii ni beektaa? Rufaasi Rufaas. Rufaas karaa hundatti maqaa hunda wal babbarattanii dhuftan. Dallaala maqaan itti hime maqaa hin gaafannee yoo. Rufo Rufaas Rufo moo Rufaas maqaan? Rufo. Rufo kootu. Maqaa isii baanti maqaa isii gaafattee ganaa naa. Hin gaafanne dallaala natti hime dallaala natti hime. Dhageessiifin himaa kottu addaatii as dhaabbadhu. Akkas hin jee dalagaa dalagduu ta duraanii naa deebi'eeti deemne giyaan gale. Akkasiin. Ayyaanatu fuulaa kaan deebisee bakka fuula deebisee. Akkam akkam. Achi deebisee. Asii kayin. Namichi niitii maraattu birna fiidanii fitii jedhe. Deemee nagiyaan si agalchu deemasi. Gattaa namticha na jala. Gattaa'e. Qajeelcheeti Hin qajeelcheeti. beeku siif gattaa'e gattaa'e asiin kayin. Taa'e waan inni siimu jira taa'e gatta. Taa'e waan inni Lola biraa nutti uumuuf amma. Rufo. Hojjettuu Jechaa jala barbaadi. gaddee deemtaa silaati. Taa'e na dhageessiif hima. Barbaadi inni achi deebisaan dubbiidhaan malee achi deebisee. Hojjettuu bisa barbaaddu sii fide sii deebisa. Ati taaskii dhamu maalati? Olii gad ooftuu uffata. Taaksii yoom siin jedhe. Olii gad maa ooftaaf dubara ifiif deemti miila qabdii micoo. Ajaa'iba qabdaa yoo. Hayya atu abaasa qabdaa atu. Dubbiin maaltu yoom sirraa qoorsi? Hin beeku Dubbii sii deemaan kaa. Ana. Amma na dhageessiif hima. Intalti kutteeti. Kayti ijoollee sannaa laale kottu. Dalagaan tun mana keessa mudhii na caccabsite ijoollee xixiqqoo naa laale kottu. Amma ka dhiiraa fidan dhalaa yoo an fide dubra yoo an fide laaltee akkanatti laaltee hin ariitaa? Maal haa tun bareedduudha tun maal Amala keetiin beekaa. Dadhabe ani. Amala keetiin beekaa. Na dhagee beekaati siin jaati deema yoo kanumaa garte fidu koo dhiiraa gartuu dhalaa gartuu. Amma dhiira fida kabaadiyaa tokko qaalichaan horii warra haa eegu achitti warra gargaaru jennee qaalichaan ka fide sanuma meeshaa sii dhiqu hojii kaan hojjetaa. Meeshumaan mana kana narraa dhiqu haaru malee nyaata waa hundaa naaf godha deema. Sanillee meeshaa caccabsaa maal jettee wayi dubbii fidda. Hin fidu akkamitti hin fidu. Hin dubbadhu tana booda. Tana booda hin dubbadhu deem fidu sana. Qaboo rakkoon keessaa ajjeessi gogaa amma. Deem. Ajaa'iba rabbiiti. Amma kooti mana kana deebi'aa eegaa. Deem deem tanumaan deem maa jijjiirrattaa miti. Intalee agarsiisuuf jijjiirrataa bara. Wal beekna dafii kottaa. Na bilbilaa turte maali? Maali? Abboo dalagaa agartee dalaguu qabna mana keessa nama agartee ijoollee akkasii nama dalagaa barbaadu. Oo ijoollee dalagaa dhala moo dhiira feeta? Abboo jaartiin ta'e mala qabdi naan isii waa rabbi sitti mul'isa. Ani beekee baay'ee guyyaa tokko naaf tullee hin argine. Natti himtee turte. Waasaniif ijoollee dhiiraa agartee ta'a kana baasuu baadiyyaa. Hawaa hojjettee laal. Oo hayyee. Waan keessa Atillee ni nama takaawwanni hojjettee laal. Jechi eegartee ta'a. Sina jala hatan jette atillee. Hayyee waan goonu nama ati feetu an akkanumatti saayikooloojii kan ta'e irraa feetta beeku jira. Ijoollee magaalaa maal kanneen osoo hin taane ijoollee baadiyyaa irraa dhiyoo magaazina fuuneerru jira. So ijoollee sanneen irraa ammas hin kenna. Rakkoo waa takka rakkoo hin qabu. Qabdaayyuu. Ijoolleen hin jiran magaazina jira. Dhaqee sii fuudha ammuma tana hojiin kiyyaayyuu kanaa miti. Mee laali gaa tole tole. Ana dhaqee sii fuudha. Mee laali. Naaf deem. Bismillahirrahmanirrahim. No. Kophee baas. Yaa haali ga'e. Inni misaajila handuqa seena. Waan ati kennitu hundaa ka hojjetu. Usmeena dhageenaa sii maali? Achi qallaan ta'a jira. Mee gadiin ta'a. Kwaasi tokko. Raappu achi mana qote. Haa ta'u haa ta'u. Karaa dheeraa kun baadiyyaa deemee dhufu. Aboon jiree qabaachuun malaadha. Akkam midhaagan kan. Si mucuu gurguddoo qaban laa. Abboon waan cabsine deem. Waa'ee Ameerikaa dhufaan ala. Gad deemin cabsineeti. Maali? Ayyee. Lafa kaaya ulee tanaas. Alaaf kaaya ayyee. Tadee poolisii moosiin. Lammii waan inni fakkaatu. Hin jijjiirata wayyaa. Xurii isaa garte. Jechuun irraa jijjiiranii maal rakkoo? Shokoraa gidaara jalaa fuutee fittee beera. Irraa jijjiiranii dalagaa. Waan ati dalagatee hin dalaga. Maal dalaga kun eeruu horii eeruun qota jaa horiin gobarree godha jaa. Sodaatu sun hin jiru. Eenyu maqaan kee? Hakiyyaayyoo. Hakiyyee midhaagaadha. Miidhaga achi magattaa mee gattaa yoo duraan achi gattaa. Gattaa. Addee miti birraan cabsini itti ulee tanaani. Warri Ameerikaa dhuftan biyyeen alaaluu jira. Hogguta akka taa intala wannaa fidde hogguta akka mucaa maraataa na fidde maali kun akkanni? Ayyee. Abbo waan ati jettee hojjeta. Dalaydee beektaa mana nama amma dura. Dalaydee beektaa dalagaa. Dalaga dhukkee irra kaas. Maaliif maal dalaydee mee mana akkam fa'aa? Horiileen tiksaa. Waayee suuta jee uleen tun TV narraa cabsin. Addee jaarsa kiyya kanaa durqinnaa biyya. TV'n tana. Adeemi. Inni waa beekaa nama namticha kana. Addee kaay ulee as. As lafa kaay ulee. Manuma godhatu sako. Si namichi. Dhagee si bini maati. Yaati poolisa qaba. Waan cuf lafa kaa'e tigattaa'e. Dhagee si bini maati. Mana inni faa dalayti mana namaa maal faa dalayti beektu dalagaa maal faa beektu. Mana awuqaa faallee cufayyuu dalagee. Haya maal faa dalaydee beektu. Inni situ midhaa. Dalagaa maal faa dalaydee beektu. Ana. Maa manni. Meeshaa dhiquu ni beekta. Meeshaa dhiquu. Wanni ani hin beekne hin jirtu addunyaa. Natti himi waan beektu. Sitti madaqay. Hayyee. Obruu qotuun beekaa, gaal tiksuu beekaa, booshee dhaabuu beekaa, foon fayyisumaa nyaachisaan dhukkee irra kaasaayyuu. Eeruu akaafuu fidde moo akka mana keessa naa dalaguu fidde. Nama hojii naa fidii nama hojii. Nama hojii duba eeruu qabna moo nuti horii qabna kan wayii nuti sun. Meeshaa naa haa dhiquu lafa naa tirtiruu jette kun horruun qota horruun qota. Laal dalagaa mana kanaa siifini mana dhagee. Ajaa'iba qabda. Dalagaa mana kanaa na dhageessi. Ayyee naa him. Meeshaa dhiquu taakka jee. Mataasiin iskuula. Mana haruu. Meeshaa dhiquu. Mana haruu. Mana haruu. Huccuu dhiquu. Abboo iskuul deemaa lakka. Sagaraa dhiquu. Ati iskuula barsiisu jira? Araadaa dhiquu. Kanneen ni beekta? Sagaraan maal haa? Sagaraan afaan biyya tanaatti choo jedhanii choo dhiquu. Sigaaraan dhuguu beeka. Namtas sigaaraan. Choo siin jee sagaraa. Oh choo. Choo dhiquu ni beekta? Afaan kan hin beeku afaan kun guddina. Mana fincaanii jedhiin itti himi abboo akka afaan isaa galutti. Shoo yookaan man fincaanii. Hayyee na dhageessi ni maati. Bismillah asa kamiin Shoo dhiqee ni beekta? Biyya keessanitti shoo dhiqee ni beekta? Hambeessuun fedha waraana itti dhawu. Akkuma itti dhahan cala na agarsiiftu. Waan tokko irraa. Inni egaa waan hundaan dalaga. Ulee isaarraan daddarbu kun bara meeshaa isaati. Meeshaa inni gartee saree fi maareen bira oolu. Barbaadeetti sareen biraa dhorka asitti maal biraa dhorka? Mana kana sareen jira. Boshoon hin jirtu maal biraa dhorka mana kana? Namallee biraa dhorka nyaanyulee. Inni akkanatti muuf fidate ulee anuma biraa dhorka gaagizee waa dalagi jeen ulee tana naggallakkisuu sanumaaf fidde kaa. Mana kana keessa anaa fide akkamii waliin teenyaa'u? Naman tuumu gurbaa. Mee akkamii waliin teenyaa'u kana ka uleen deemu? Daa'ima kana waan ati jette hin hojjetan. Meeshaa sii dhiqaa lafa sii tirtiraa kanarra gaa. Hayyee faayidee mimee. Dubra haga mariite. Dubra shan hin ariine. Amma mucaa xiqqaa kana baadiyyaarraa kan dhufe gara Ati dubra maa fidde ijoollee maa fidde dubra maa Dubra kan mana dalagu. Dubra kamiin dalaga ijoollee xixiqqoo mana dalaga. Ajaa'iba qabda dubbii garittus jalaan bahan. Dubra gurguddaa fiddee warra naanqixaa fiddee maali gaakkanni? Maas akkanaa sodaata. Dubri waan ati jettee hin dalagu. Ani sodaa dubara anna dhageenaa sii baati. Bultii tanaan jabeessuuf lola malee an sodaa dubraan qabu beekaa. Loliisi dubbii. Bultii tanaan diigama jeeti malee. Ammas na dhageena. Bareedaa kiyya kee meeshaa tanaas ol naqadhuuti. Meeshaan tunis alwaadaa teessu hanga huccuu sii dhiqamti. Garam ta'e alkaaya. Booroo maaliif kaa? Tukaanaa mana seenaa. Huccuu isaa tukaana qabaattu beektaa? Tukaanni maa? Al san kaayu alwaadaan kaayin ala san kaayu huccuu tana. Narraa fudhatanii dha. Namni fudhatu hin jiru deemu huccuu ta'e namni maaliif garaa miti? Borsa kiyyarri Waan meeshaa isaa waan keessa jiru beektaa? Irraa fudhata. Waatii yakkee jira. Warri baadiyyaa maallaqa baas keessa kaa'ee deema. Maallaqa. Tukaanaan nas deema achi kaa alwaadaa. Ajaa'iba. Tukaana nas deema. Bismillaahi badi yaa. Aboo amaluma kee kana si bira taree nama biraatti ilmi matee natti hin bahin. Ilmoon eenyu baate anuma baate. Anaan haati akkuma kiyyaatti guddisan anuma baate. Deem mana san geessan. Lolaasa kana rabbi hin baase. Alwaadaa kaayedduti. Hogguu alwaadaa kaayyette booda sagaraa san shoobaan tusan seeni dhiqi. Midhaan jira. Akkana tana. Tun arabtii irra dhufte malee. Jechuun isaatu xurii waan inni fakkaatu laammee. Maali? Maali afuufiin? La ilaha illallah. Maal? Hojjedhan yeroo akkana kenna kayan. Inta maal rabbi sodaadde. Maal taate? Udaan kanaan itti udaan keessan kaaganne. Achooni kun isin jee maal udaan kamtu jira achoo keessa? Udaan kamtu jira nama dhiqani? Uff. Ayeenaa dhageenaa simaati. Biittoo aadaa tokkitti ni kan si geessisan deem meeshaa sana. Alawaadaa seeni meeshaa sana argi deebite oduu guddattaa deem meeshaa sana. Meeshaa baatti dhaqa. Saa baay'ee. Maaluma safa? Abbaa! Wayi kana kanuma akkam na fide meeshaa fide. Abbaa! Maal jeesa maqaan isaa miidhagaa? Maanet. Yaaboo maal godhu jirta mana keessa? Kanaa miti wanni laga keerra. Maal godhu jirta achi keessa? Laga kee miti wanni meeshaa. Dhiqii siin jee macabsiin siin jee dubaan. Lamaan harka walii bu'ee cabee jiru. Lamaan cabee. Arra kana macabsite borumaa akkam na goota mana guutuu jechuu. Abbaan maal tarree ayyee. Abbaan mana dhageessiif hin himaati. Ayyee. Yaa miidhagaa miidhagaa maal himtaati? Meeshaa teessan fida duukootu huccuu teessan. Indee maam. Maallaqa hin hagee laal. Wallaahi ar tumba jala. Maal gooteeti maallaqa sii kan? Laal ati yookaan shoodii keetta yookaan meeshaa. Shoodii ta'e. Shoodii ta'e hindi. Lakka ofirraa abboo. Meeshaa dhiqisiin jennaan caccabsitee gabbaati. Lakka abboo ofirraa. Daabboo shani moo ja'a fittee qoonqoo mana kanaa dila san fittee sanuu. Daabboo lakkisi lakki shoodii kaa yookaan wanni akkas ta'a wanni akkas ta'a. Horii horii dila wallaahi fulaa shoo san ta'e alaabti san ta'e. Deem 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 ni turtee deem. Kata jala kun wanni kan ta'e ati maa nama kan. Deem mee harma yeroo ta'eeti deem hara biyya teessanii. Wallaahi. Yaaboo wanni ni siidaamu. Jaarsi miskiina rabbi sii baase kaa. Wallaahi nama tudhibu cufaayyuu si waliin tudhibam. Deem si beekaa miti shafoo. Shafoo. Waa ifiifuu kanuma akkam fiddaati. Ilma namaa kan arrabsite. Kanallee qaatariite mucaa nagaa ka'eessaa. Mucaan eeruu malee waan takka hin beeku meeshaa hunda daakee alwaadaa deemsee ni ammaan adda Biyya si'atitti abaaddu hirriba na dhoorgee kun amma dadhabe kan ariite mucaallee. Hee silaani ta'a. Ajaa'iba qaba. Hayyee amma eessuma sheexaana moo maaltu si waliin? Amma na dhageessiif hin himaan sheexaanallee na wajjin dalagin. Ani hangaan danda'uun hin dalagaa atillee galgala gisee dalagaa naa dhuftee na gargaaru. Mana hojii alaa danda'a moo kan mana keessaa danda'a? Kan manaallee na gargaarta maal? Hojiin alaa waa xiqqasho dalagaa dalagaa. Aboo waan goote godhe gaa nama dadhabee bira diyaa deema. Galu manatti akka itti boqadhuun qabu. Amma mana ni nara sagaraan hin dhiqaa meeshaa immoo walitti qabeetiin sii haala. Sii diga galgala gisee dhufte. Meeshaa? Ee. Huccuu moo meeshaa? Huccuu dhiisi ni dhiqaati. Meeshuma tana narraa dhiqi qeensi na bade meeshaa. Ajaa'iba qabda. Dubbiin kee achi siqu. Mee maal cabsee maal balleessee ariite? Wayi gadiin hareemi meeshaa burcuqqoo hunda daakee burcuqqoollee barubitii fiti. Burcuqqoo malee itti masaafatte malee si Ay daawwiti jee akkanatti keessatti iflaala burcuqqoo akka fuudhee osoo iflaalu dhash lafatti. Sima cabse malee kun waan inni cabsee mucaa. Anaan cabsaadha burcuqqoo. Burcuqqoo gaafa anaafatti itti wal fuudhe sanii ilaa ammaan tanaa mana kana keessa jira beeku. Maa cabsu kan biraa bitaniire. Haa cabsu. Adeeruma mucaan fakkaatu haa cabsu bitee jiru. Way ajaa'iba. Nadheen tanni inni fidu hunda ani isatti naman. Mana kana keessa inni diddiimtumaaf babbareedduu malee natti fidu. Dhiira fide jennaan ka burcuqqoo bira dabree anaa hunda daaku fide. Gurbaan way ajaa'iba tokko jira. Amma olii akkaan ani godhu ifumaafin akkaan danda'u dalagadha. Anaan laallataa wanta biraata miskiina ijoollee xixiqqoo laallata.